Bulchinsi magala finfinne hoji misoma koridari hojjecha jirun kaafamtoota sababa misomaaf kaafamaniif manneen jireenyaa mijataa fi hawwataa ta'e bakkeen adda addaatti kennuurratti argama. Haaluma kanaan sababa misomaaf kaafamtoota naannoo birbirsa goroo yookaan piyaasaarraa kaafamanii fi manneen jireenyaa mijataaf hawwataa ta'an naannoo faransaayi guraaraa fi bakka afincoo barri jedhamuun waamamutti manneen jireenyaa mijataaf fooyya'aa kenneetu kan inni jiru. Innis jiraattonni kunneen haalli isaan irra jiran maal akka fakkaatu daawwachuuf gara sanatti malee jira. Leelis ነው የምቀሳቀሳቸው ለምን ሰው ይመጣል እንደተኛም ቢመጣ ጉድ ነው በሬ ከኤን ኢጆሌ ኮለፋ ካሳ ኡቱለፍቲን በርኢን ኢሰረቡሌ ካስና ባዬ ዲፖዋንት ኤፍ ሄዱ ረከነ ቱሬ ኢጆሌን ኮ ቋቹ ሂንደንደአኒ ወጨናኖ ሰናፍ ጀቹዳ ቤቱ አይወራም manniyaan keessa jiraachaa ture mana jedhee dubbachuuf nan dandeessisu keessummaan mana qabdi jedhee mana koo hin dhufu ollaa waliin buna dhuguu hin danda'u walumaa galatti mana jedhamu waan hin dandeenye keessan jiraachaa ture. Gitee lama hojjetame manni sun gitee lama kanatti bishaan dhaqqanuun naan hafne iyyaa bishaan halkanii guyyaa aarri mana fincaanii jaarbaa dhuunfaa akkanumatti girgiddaa mana kootitti walitti jira achumatti fincaawa achumatti qaxaqqamamnaa hundi keenya iyyuudha. Inni fincaan asuma galaa achumaan baanan hin dadhabnes hin sodaachaanis jireenyuma koo jechaadha. Akkamatti gabaataatiin qooxeen hojjetee qooxeessan gubbaa ijoolleen achirra baanii jiranii ani ibsa dheetan jala kanatti jiraadhee bule. Maal gorree? Bulchiinsi magaalichaa hojii misooma koriidarii yeroo eegalu dhimma kaafamtootaa dhimma jiru taasifachuusaa kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee adda Adaanech Abeebee dubbatanii turan. Araadaa akkabaabii bapiyaasaa mallisoo maalmaas gan safaa yaala yesoo quxirama silamminnassaa. Naannoo araadaa birbirsa gooroo yookaan piyaasaa deebisanii misoomsuu fi kaafamtoonni misoomaa hedduun akka ka'an beekamaadha. Seerri kan korporeeshinii manneeniiti kan jedhu yoo ta'e iyyuu inni xumuruu qaba jenneen dhiisne kan hojjennu namaa fi namoota achi jiraachaa turanii fi dursa kennuu qabna kan jedhu dhimma keenya ijoo ture. Kaafamtoonni manneen jireenyaa jiruuf mijataa fi fooyya'aa ta'e kennameef kunneen gammachuu isaanii akkanaan ibsatu. Ani otoo narra du'ee maa koo miti otoo narra du'ee datna jedha. Maaliifin hundumaa biraanii siin amma dhufe kun biraanii kun illee naa guddaadha. Biraaniin naa ba'eera. Biraanii argeera. Ba'ee galeen yaa rabbi anumatti fudhatee ba'ee anuman nama ta'e. Ani maalani mee waan an dhiisuun dhabee waan dhibichaa gara keessa naa goru. Zaarii shinti beetoo rafee illee beeraasee allee. Thanks God. Har'a mana fincaaniif hiriira hin dhaabadhu mana koo keessaa qaba sanattuu sadarkaa isaa kan eeggatee jechuudha ol gaafan ilaaluu utubaa manaa bariidaan arga caalaatti immoo naannoo kana qilleensa qulqulluutu jira kana caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru waaqni umrii isaanii haa dheeressu. Kan deeme taan jiru waaqni naan jiraachuun kennu kan argadhe. Adaanech Abeebee zariu xaallaati. Aadde Adaanech Abeebee fi ammayyuu waaqayyo sanyii ishee haa baay'isu umurii dheeraa haa kennuu fi dhiyyeessa eenyuyyuu yaadachuu hin dandeenyeef mana kana fakkaatu ijaaranii kennuu jechuun waan guddaadha. Ani waanan jedhuun dhabe abjuu natti fakkaata irriba koo keessaa dammaqeen ilaala waanan mana namaa keessa jirullee natti fakkaata. Dhumarrattis kaafamtoonni kunneen hojii misooma koriidarii bulchiinsi magaalichaa jalqabe deeggaruun ga'ee qaama hundaa ta'uu eeruun magaalaa Finfinnee akka maqaashee miidhagduu fi hawwattu taasisuuf hawaasni magaalittii geessaa ba'achuu akka qabu dhaamaniiru. Yeroo hundaa magaalaa guddoo biyyaalaa warra ajaa'ibsiifatan qofa ta'uu hin qabnu bishaan bira dhaabbatee akka gowwaa bishaan dheebotee ta'us hin qabnu misooma bulchiinsi magaalaa keenyaa jalqabee cina dhaabbachuuf hundi keenya dirqama qabna. Yetadarragawun tadarraga maalat binnachil hunat binnaworaa. Wanti godhame gaariidha jennee ajaa'ibsiifachaa misoomni magaalatti anaanis na ilaallata jennee mootummaa cina dhaabbachuun deeggaraa misoomaa haa taanuun jedha.